Maru nama jechuutti. Congratulations. Harka fuunee akkam jirtanii kabajamtootaa fi hordoftoota chaayinaalaa Abarraash Laaqoo jalatti kan argamtan nageenyi jaalalli waaqayyo bakkuma jirtan isiniif haa baay'atu jechuun jaaladha. Egaa ani ayyaantuu asallaatti guyyaa har'aa immoo chaayinaalaa Abarraash irratti argamee jira. Baga gammadde jechuudhaan obboleettii tiyyaa kanan baay'ee jaaladhu kanan baay'ee kabaju rabbiin baga si gargaaree guyyaa dadhabbii keetii ijaarsi argisiise jechuun jaaladha. Egaa obboleettii too dhamaatiin kee dhamaatii keenyaa gammachuun kee gammachuu keenyaa guddaasiif gammadee gammachuus maqaa diraamaa maatiitiin ani ayyaantuu asallaa gammachuu keenya maqaa diraamaa maatiitiin mana keetitti argameetoo jira. Egaa hundi keenya baga gammadde siin jenneetoo jirra miidiyaa kanarratti yookaan chaayinaala kee kanarratti kan itti hojjettee saba kee tajaajiltuu akkasuma quuqama saba keetii qabdu kan itti ibsattu nageenyaa fi tasgabbii biyya keetii kan itti labsitu siif haa ta'u jechuun jaaladha. Akkasuma amantaa kee kan itti jajjabeeffattu siif haa ta'u jechuun jaaladha. Kanan baay'ee si jaaladhu kanan baay'ee si kabaju jabaadhu siin jedha guddaa gammadee guddaa tokkoon keessi koo gammadeetoo jira. Egaa hordoftoonni Abarraash Laaqoo ammas kanuman jedha. Jajjabeessuudhaan komentii gaarii kennuudhaaf akkasumas immoo osoo karaa kanaan hojjettee guddinni karaa kanaan jettanii warroonni dura chaayinaaliin keessan guddatee odeeffannoo adda addaa laachuu fi dagatinaa isiniin jechuun jaaladha. Egaa waluma qabnaa waluma jajjabeessina isiniin jechuufanii obboleewwan too wal gargaaruun wal jajjabeessuun aadaa nuuf haa ta'u jechuun jaaladha. Gamanumaan warrumti waluma qabna waan ta'eefuyyuu ormi dhufeetu nu jabeessuu kan wal jabeessuu qabus numaadha waan ta'eefuyyuu maatii fi hordoftoonni ishee wantoota gaarii gorsoota adda addaa akkasuma komentii baay'ee haamlee namaaf horuu akka barreessitanii fi isiniin jechuun jaaladha. Egaa diraamaa maatii maqaa diraamaa maatiitiin ani baga gammadde jedheenii jira. Guddaa tokko si gammannee darbii deemii jiraadhu eebbifamii siin jechuun jaaladha. Kanaa olis immoo akka irratti hojjettu abdii guutuun qaba siin jechuu jaaladha. Egaa warri ayyaantuu asallaatiifis maatii hin taane waggaa jiraattan gamanumaan karaa mana ayyaantuu asallaa koottaa diraamaa keenya irratti nullee nu jajjabeessaa isiniin jechuun jaaladha. Fedha waaqayyoo ta'ee viidiyoo biraatiin walitti deebina yoggaa ta'e hagasitti nagaatti nu tura. Walitti soo viidiyoo biraatiin deebuu baannee mana ayyaantuu asallaatti wal arginaa turtii gaarii isiniif hawwaa jireenya gaarii isinii hawwaa darbitanii cabsitanii darbuun isinii hawwaa hundi keessanuyyuu warri chaayinaalaa Abarraash Laaqoo hordoftan isiniin jechuun jaaladha. Hunda keessanuu baay'een isin jaaladha baay'een isin kabajaa ijoollee Oromoo darbaa deemaa jiraata. Hatta ijoollee Oromoo qofa osoo hin ta'in namoonni kamiyyuu lafa kanarratti rabbiin tasgabbii fi jaalala nuuf haa kennu jechuun jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harkafuune kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota Abarraash tuub jalatti argamtan hundumti keessaniif nageenyi badhaadha. Bagaa yoo nageessan. Congratulations akkas jedhamaame. Baga gammadde jechuudha afaan Ingiliffaatiin baga ittiin si ga'ee baga waan dalagataa turte waan itti faajaa turte halkan hirriba dhabdee janajjanaa dhabdee fira dubbisuu dhabde abuu keerraa citte abaatee keerraa yeroo meeqa sittaare kana ga'uun waan guddaa baga kana geesse baga gammadde siin jenna warri maatii diraamaa maatii gammachuu kan kee dhageenye utaalaa biqisa ayyeetuu jenne ayyaantuu jenne birishiin jenne utaalaa gammachuu keetiif dhumnee si biratti argamnee jirraa baga gammadde dhugaa baay'ee si gammanne hundumti keessan iyyuu galatoomaa ulfaadha. Abarruuni nama kutannoo qabdu waan hojjette irratti kutattee irratti xiinxaltee hojjettudha. Yeroo isiin dhattee bakka kana geessu baay'ee gammannee jirra. Isinis akka gammaddan abdii qabna bira buutanii immoo akka jajjabeessaa jirtanii laayikii keessan sheerii keessan qixxim warri dandeetti waa darbachuus waa galchuus waraqaan kaardiin isinis irraa jiraate kudhanis shantamas darbatta rakkoon qabu itti darbadhaa isiniin jenna. Iddoo galatoomaa baay'ee sin jaallanna baay'ee sin kabajna galatoomaa kunoo carraa immoo jara keenya nu wajjin dhufan kinoo as nu biratti argamu dubbadha. Iddoo galatoomaa congratulations. Ashamaa harkafuune akkam jirtu kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota Abarraash Laaqoo hundi keessan nagaa fayyaa keessan lafa darseetti nageenya waaqayyoo isiniif haa ta'u jechaa. Egaa har'as immoo asitti argamnee jirra. Asitti argamne namoonni hedduun galatu turanii jiru.
naannu qatanan yoo nagee waan ta'eef akkasuma dhageenyetti immoo baga gammadde jennaani nama tokko osoo yeroo arganne viidiyoo hojjennee fi kennuu barbaanna garuu sababa yeroo dhabinsa irraa kan ka'e baguma gammadde daqiiqaa 2 yookaan 3 hin caalle viidiyoo tokko walitti hojjenne jennee diraamaa maatii keessaa karoora qabna eenyuma biraa yoo dhaabbachuu namoota kamiyyuu viidiyoo tokko hojjetanii nama kennu akkasuma guddaa miti tarimoo yeroo argatte deesirii gadheeraa waraabinuu ulfaatillee akkasiin isiniin jedha baga gammaddan isin jedha abarraash dhugaa mucayyoo cimtu namoota baay'ee bira nama dhaabbatudha ijoollee baay'ee namoota gargaaru keessaa ishiinis deesii tokkodha asumaan immoo si gammachuun qabu siif ibsuudhaaf dhufin isin jedha baga gammaddan warri ishee wajjin dadhabdan warri baay'ee sanuu abarraash baay'ee qalluudha namoota ulfuuta ilbaas irratti baay'ee rakkadhinaan jetti gara keessatti yoo iddoo dubbiseen jira harka gadi mucucaatu jetti guyyaa ibsaan hin jirre fadara jaarra gaafa dhufan harka isaanii ol qabee ulbaasuun nan jette baay'ee nama irratti mucayyoo miskiina warri immoo karaa hundaanuu ishee gargaartanii namoota illee ol baastanii irrallee turtanii fi kallattii kamiinuu ishee gargaartaniif galatoomaa isiniin jedha baay'ee isin jaalladha dhugaa baay'ee namatti toltu hundi keessanuu guddaa galatoomaa ammallee bakka yaadde ga'ee as geessirtaan isin jedha barruun kun nama biyya keetti illee gaafa galte amma hundi keenya biyya ormaa jirra wanta hunda kanamatti mijatee hojjechuun viidiyoon hojjechuun ni ulfaata waan gargaraa agarsiisuu caalaa jechuudha gaafa immoo biyyatti galtee viidiyoo babbareedaa isaa akka hojjettu immoo abdii guddaan qaba viidiyoo bareedaa isaa hojjettee akka mootiin boonsituu aadaa keenyaan dandeettii qabdu koomedii diraamaa walaloo mana oromoo keessa oromoon seenaa bal'aa qaba seenaa oromoo bakkeetti baastee akka mul'istu isa dhokatee jiruu fi wantoota aadaa keessan ta'an akkana fiddee akkatti nu beeksiftu abdii guddaan qaba hundi keessan guddaa galatummaa baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja akkasuma abarru jabaadhuun isin jedha atillee baga gammaddee isin jedha turtullee olee bulee dhagahuyyullee otoo viidiyoo kana siif hin hojjetin hin hafnu eenyuma biraa yoo hin qaqqabna warri nu yaada bartaas immoo dhiifama garuu nama hunda bira osoo hin taane haga dandeenyu iyyaalla diraamaa maatii